Yookaan ijoolleen si jeesti mana kan si cabsite. Qoy maaliif amma mana cabsanish? Maaliif Haa deemu mana Sanuu waan hojii. Nam tokko sitti bu'ee. Nam tokko yoo akkas si tuqe naan gaafatama. Sirkaala taran jiraanis. Sin tuqa namni si tuqa hin jiru. Bas jaartii tallee hammi nam. Ijoollee irraa dhoowwaan. Ilaali. Nam tokko isan tuqu. Nu achi dabarra. Waan ijoolleen si tokko hin jirtu. Isin yaa'ee. Yaa. Naaf himamaa dabbootu achi dabarra. Ati albaabaniif. Achitti poolis isteeshina gaafatan. Yoo qaamni seeraa walitti deeme sin dhiifnu nuti. Kottaa asiin galatti. Hayyee. Siif galaa deemna irraa bani. Achi deemi bani. Ishin muuziqaa kun kana irraan hin bane. Kana mee akkam bani? Hin banamu deema achi. Bana beenaa No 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 no. Isin yaa'ee. Itti kaane. Wayyoo! Wayyoo! Mee maaltu arrabse? Eenyu arrabse? Dhugaa waaqa namni tokko akka hin jiru. Dhugaa waaqa. Eenyu baa gadi arrabse hin jedhu. Dhugaa eh? Eenyu baa gadi arrabse hin jedhu. Dhugaa waaqayyo namni na Ishaa maaliif arrabsitaa duuba maali? Baqa balleesseera miti bakka dhiifaman jedha bakka nan gaafadha dhiifama. Uummata akka hin deebi'e viidiyoo jiru. Maaliif hin qeebeltan maali? Maaf hin maali? Bafaxxare amilaak bafaxxare harka kennuun gadha. Maaloo! Nis bakka nis. Bakki isin amma agartan kun bakka namtichi tokkotaan nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam akkasuma ilaahii keenya itti arrabsaa ture, ummata muslimaa hunda garaa gubee soommanaan cuggaarraa nu kaasaa ture san, alhamdulillah fadlillaahi arraan tana kunoo bakka sanitti argamne ijoollee shabaabaatii wajjiin kunoo seera jala oolchinee jirra. Hidhamee har'a mana hidhaa jira. Bakki namarraa isin dubbachaa jiru kun bakka namtichi fokkotaan sun liivii taa'ee irraa dabarsaa ture san. Alhamdulillah harka keenya seenee jira. Isarraa namni hundi addunyaarra jiru haganaa amantaa muslimaa arrabsuudhaaf qophiirra jirulleen fakkeenya akka fudhatu abdii qabna. Waan hafe bal'inaan insha Allah miidiyaa irratti gabaasa kan isinii dhiyeessinu ta'a. Obboleessa keenya Saaladdiin isaa wajjin taaneeti akkasuma ijoollee teenya Ustaaz Alii faa warra garee shaadaatirra shabaabban Araarsoo Maahirii mucaa kana faa mee itti qaba obboleessa keenya tokko asitti. Maskoota isaa cabsinaan? Maskoota cabsee aaree odoonii fi isaa gurbaa kana dhahuudhaaf fiigutti harki isaa kun akkana ta'e mucaa kanaas inshallah yeroo gabaabduu keessatti intala isinitti deebinu ta'a. Amma gaa asumaan gara obboleessa keenya Saaladdiin isin dabarsaa. Saaladdiin, koottuu uummata muslimaatiin nu harka seene, alhamdulillah. Kursiin kun ta isaatiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salahaddin Idris Ramjani Charmana. Gurbaa kana Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam Qur'aana arrabsu ture, Rabbi arrabsu ture. Baatii guutuu jala deemnee arraan tana halkan irraa sa'a 7tti kiroobaantii ijoollee kiroobaantii takkaa wajjin qabne akkasuma amma isteeshina keenyeetii gad dhufne boru ganamallee karaa erbeez karaa isteeshina keenyaa gad deebisnaa jechuudha. Akkasanii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amma dadhabnee jirraa bitee biraa isin deebisna. Assalaamu alaikum. Gaarii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bakki amma jirru kuni akkuma obbolaan kiyyaan bakka gurbaan as taa'ee ergamaa rabbiitii fi akkasuma rabbiif qura'aan islaamummaa arrabsaa xiqqeessaa ture salawaatu rabbi salaam alaihi. Amma kun fedha rabbiitiin to'annoo hordoffii gartee nuti kalee miidiyaa irratti poostii goone namoonni eeruu nu kennanii har'a isa qabnee mana seeraatitti dhiyeessine mana isaa jirra. Mana isaa keessaa ammaan tana inshaallah boru immoo itti deebinee keezii irratti bannee inshaallah akka inni seera jala oolfamu akka murteen itti murteeffamu godhuudhaaf jirra. Inshaallah alhamdulillah summa alhamdulillah musliimonni gammadaaf.